rakkoo jirtuun dubbadha mataa kiyya ol qabee dhiiroo akkamiin rafne hirriibumti nu qabee namni biyya ofiirratti erga akkas mirga dhabee gadi baaneen dubbannu maaltu afaan nu qabe akkamitti callifnasii akkamiin callisanii akkamitti dubbanna maqaa nutti baasanii akkamitti jiraanna jiru nutti hadheessanii waa takka badii malee hidhaatti nu guuranii qabeenya keenya saamuuf bari hirriiba dhabanii ta'uufii didde malee silaanuu awwaalanii walloo koo yaa abbaa dhugaan keeti abshirii halagaa yoo marfamtes abdiin kutin abshirii balballi yoo cufame karaa hin dhabu aarrii walloo roorroon cimattee ka'ii diina manxarii ofumaaf obbulchina malee nun bulchu amaarri mee warri rakkoo walloo hin hubatin dhagahaa gabrummaa jaarraa afurii mee miizaanarra kaaha namni namummaa qabu xiqqollee namaanaha yaa namaaf lafa walloo akkamit as geessanii gabrummaa jaarraa afurii kan akkamiin dandeessanii jedhee hoon hin gaafadhu deebinaaf deebisanii isa kamsitti himannee duuba isa kam dhiisanii silaa tokko hin jiru wanni nu mudatini akkuma bineensaatti nu adamsaa turanii isa kaanis ajjeesaa isa kaan fannisanii lafuma keenya irratti ibiddaan nu gubanii akka nuti hin baranne mirga nu dhowwatanii jaarraa furguutuudhaan mataa gannu tumanii takka harkan kennine nuti sodaa isaanii gaafa irra aannes milkii gaafi nurra aananii sii waan hin ta'in qabnaa yeroo isaan naan jedhanii garaan koo obsa dhabee jiruu wallaalee ani ammas keessuma jirre jechuufan boohi'anii walloo shanee hin jettan osoo kan hubattanii rakkin ummata keenyaa kana bichaa miibara hanga xiqqoon dubbadhe guddaa garaana jira alhamdulillah garuu kunoo as geenye jirra akka namaatti hin jirru akka rabbiitiif jirra hidhaaf dhiitichaan diinaa hafuu baatus nu bira hanga har'aa obsine obsa fixannee jirra kan walloo shanee jettu na dhagahaa hundinuu namni udduudhaan malee afaaniin hin udu'anu kabajaa qabna malee walloon nama sodaannu nu hidhaaban deeggaru dhaabat akkas hin qabnu oromummaadhaaf malee dhaabaaf jechan qabsoonnu rabbi tokkicha malee ilma namaan abdannu rabbi keessan sodaadhaa kaaliquma ol tahee lafeen ilmaan oromoo maaliif jecha bobahee bilisummaan baantan kun maaliif akkana tahe kaanis quufee shubbisaa garii maaliif beelahee ummata gammoojjii baalee san argee garaan nanahee biyyi handhuura qabsoo baalee tarra beelahee harargeen kan shira diinaatiin bara darbe buqqa'e bona aduun gubatee ganna roobaan dhamahe walloon kufee kuffisuu jira yoom takkaa gadi taa'e hundinuu quba qaba kaanis argee dhagahe qeerroo oromoo ka'aa bakka jirtanii oromummaan dhaabbatuun kun dirqama keessanii sabni oromoo tokko maaliif lama gootanii dhiigni oromoo tokko maaliif lama gootanii osoo walloon hidhamuu osoo baalee beelahuu osoo harargeen bohuu bilisoomne jettanii ijoolleen walloo ka'aa dhufe gama keessanii diina isin nyaachuudhaaf afaan banuun gartanii kilaash keessan fudhadhaa akka mala keessanii kufaatii kukuffisaa bahaa qooda keessanii waan ibiddaatuun biyattu ibiddaan maa taphattii walloo safaataan beeku muka cabsa namatti oromoo fakkaattanii harkan laatinaa nutti takkaan sabaaf dubbadhaa takkaa galaa diinatti diinummaa keessan biyenneet sin eegganna fagootti